Sekandi di bawalifin Ethiopian halella bufata warana General Gordon kamok adisho jiru irratti adiyam sifame balale fatte tijirtim. Ethiopian halella dilbata dabre kondal toto warana bufata warana General Gordon kamagala guddo Somalia mok adisho kesa jiru irratti tiye fachura rawatame balale fatte tijirtim. Mr. Dimma alla Ethiopia da erga jajjabinaati fi gaddetti dhagaame ummata Somaliyaati fi motumma Somaliyaati maqa ummata Ethiopiaati fi motumma Ethiopiaati ibseti jira alella kana rawwacho isammo al shabab amaneti jira walgeene dile mana mari ojira wacheftu gamta afrika da furtami afrafange geffamaati jira walgeene dile mana mari ojira wacheftu gamta afrika afurtami afrafange geffama jiru kun matadure barsisa jarra di damita kafa gitu joun arra guya rantana magala finfinetti geffama kan jiru yero tawu yaayin kun ammo Yai hoggantoota gamta Afrika soddomi torbaffa sanbataa fi dilbata dhufu asuma Finfinnee irratti qaama yaayi adeemsifamuuti. Qondaalonni olaanoonni UN kan dhaabbata mootummoota gamtoomanii haleellaan Israa'el kaaba Gaazaadhaa Raafaa keessatti geggeessitu lammiiwwan Gaazaa hunda gara qalmatti geessuu ni mala jedhetti jira. Ega waraanni baha jiddu galeessaa keessatti Israa'elii fi Hamaas jiddutti jalqabee lammiiwwan Gaazaadhaa kanneen yoo xiqqaatan lakkoofsaan 1300tti siqan kan dhuman yoo ta'u kanneen ammoo yoo xiqqaate lakkoofsaan 1700tti siqan madaa'aniitti jiru. Egaan sagandeen dhibbi keenya kanumaan raawwateetti jira an Uudii Muusaatii yeroo gaarii qabadha.